haa tokko rakkoon qabu haa tokko rakkoon qabu kun waanuma jirudha. Yaa waan jiru nattaasuuf. Ani sagalee ayyuu fiduu hin barbaanne jechuudha. Ijoollee baay'eetu maaliifitu ayyuun baddee ayyuun maal taate gaafadhu keessaan deemiiti. Ati taasoftaa miti naan jettani koomentii nama 2-3 argeen ture koomentii viidiyoo kaleessaa jalatti. Akkasumas immoo ijoolleen 2-3 keessaan na gaafatanii jiru. Ayyuun maaliif baddee ayyuun eessa dhaqxee irrifatte moo maal taate kan jedhamu na gaafachaa turtanii jechuudha. Akkasumas immoo yuutuubii tokko tokkorraa ayyuun baddee jirti ayyuun dhabama taate minaamin waan jedhamu dhagee ture. Kanaaf sagalee si waraabee fidee jira jechuudha. Dhiifama naa godha. Maa sagalee si waraabdee warri jettanii dhiifama isinii jechuun barbaada. Ani taasa ayyuu malee sagalee sayyuu ol baasaa hin jiru fidaallee hin jiru jechuudha. Maaliif ofuma kiyyaa taa'ee odeessaa isaanirraa malee sagalee isaanii fidaa hin jiru jechuudha. Kanaaf ijoolleen gaggaafattanii ayyuun nagaa qabdi. Alhamdulillah rakkoon hin jiru. Akkasumas immoo waa'ee Saayidoo mucaa godhatee Sumayyaanii dubbattee sanaa ayyuun dhugaa jiru dhuftee isiniif hin himti. Garuu viidiyoo irraa kan isheen baddeef biizii waan taateef waan hojiitti qabamtee jirtuuf badde malee bannee jechuudha. Kanaaf isheenumtiyyuu waan jedhamu ani sagalee ishee guutummaatti fideetiin jira jechuudha. Yoo natti tole keessa isinii galcha. Yoo natti hin tolu ta'e immoo nan dhiisaa jechuudha. Maaliif isin yeroo baay'ee sagalee ishee maa fiddee asirra baaftaa sagalee wabii maa fiddee asirra baaftaa iccitii namaa fiddaa naan jettu. Kanaaf an dhiise malee kun iccitii miti waan nageenya wal gaafachuudha waan ta'eef akkam jirtaa maalirra jirtaa jedhamee saasaan malee ani iccitii gadi qotee hin gaafadhu. Waamama isin miidiyaa irratti argitanii waama isin miidiyaa irratti iyyaafattan hin gaafadha malee nagaama rabbii namni wal gaafatu hiriyaa wal gaafattu hin gaafadha malee ayyuun immoo intala kiyyaa. Kanaaf iyyuu jennaani akka barbaadetti haasa'uu nan danda'a akka barbaadetti lolullee nan danda'a ol loleessi jechuun nan lolallee ani sakkamiin lola bara keessaan naqee gaafa isheen balleessitu gaafa isheen viidiyoo hin taane akkana itti dubbattu nan lola dhaqee keessaan gar guyyaa tokko fidee asirra baasee hin beeku jechuudha. Maaliif waan inni ishee hangafuuf iyyuu amma isheen umriidhaan naa gadii intala tiyya taati. Saniif waan inni ishee rammoo beekummoo waan ishee dhaaftu waan ishee dhaaf hin taane immoo sirriitti adda baasee waan hin beekuuf iyyuu jireenya bu'aa bahii adda addaa keessa waan hin darbe beekuuf isheen waa hunda kana waan hin beekneef wanta akkasii jedheen nan gorsa. Dhugaa kee jette naan jettu dhugaa sagalee seessanii fidaa barbaaddan isa seen akka naan jettu dhugaa kee jette anoo sin dhagaa baranoo sin badhe ishi jetti baay'ee amala qabeettiidha jechuudha. Itti dheekkamtes badii ishee hin fudhatti. Malee mucayyoo bareedduudhaan isiniin jedha. Kanaaf waan miidiyaa irraa baddee fi isheenumti chaanaalii ishee irratti haa dubbattu. Isa kana achi keessa laaqee minaamin kanaaf baddee minaamin isiniin hin jedhuani maaliif isheenumtiyyuu dhuftee haa dubbattu waan baddee fi saatiitti toleetti saatiitti mijateetti dhuftee yuutuubii ishee irratti haa dubbattu jechuudha. Waa'ee mucaas immoo gaafadhee jira akkamiin aartii isaa Sumayyaan akka jettee jennaan ayyuun dhimma hin qabdu. Ishee warra dhageessu waama isheen jette iyyuu hundaayyuu isheerraa dhagahuu hin dandeessu jechuudha. Saayidoonis immoo har'a iccitiin tokko baatee jirti jechuudha. Iccitiin namanni amanatee ati iccitiin baastu ati nama gaariidha jedheeni feenetii miti mucayyittiin illee nan jaalladha. Mucayyoo amalaa fi hedduu amala bareedduu qabdi. Namatti tolti sun boonsee gaafa haasoftu gaafa dubbattu namatti tolti jechuudha. Garuu iccitii sana kan isheen Saayidoo jalaa baaftee fi waan Saayidoo jaallattuuf baaftee jechuudha. Waan Saayidoo jaallattuu fi akkasumas immoo waan Sumayyaan immoo Saayidoo maqaa balleessaa jirtuufitu iccitii kana kan isheen baastee fi akka Saayidoon maqaan hin banneefitu baastee jechuudha. Viidiyoo sanaayyuu gaafa arguuf Saayidoon itti aaru yookaan immoo qiriitti jechuun isaa hin oolu garuu isaa fi bareedaadha. Aan akka kootti viidiyoo sana gaafa ni argee sagalee Saayidoo dhaggeeffadhe hedduu tokkoon gammade maaliif dheengaddaa hedduu rifadhe maaliif nama guddaa ta'ee nu salphisee nu qaanessee waan jedhamu hedduu tokko rifadhee ture. Har'a garuu gaafa inni viidiyoo mucayyoo sana keessatti rikoordii qabee fi sagalee qabee fi isheen sagalee isaa fiddee achi yuutuubii ishee irratti dhageessiste hedduu tokkoon gammade dhugaa
wallahi hedduu tokkoon gammade maaliif mucaa haraamaa akkamitti dhalchaa dee mucaan kaarraan godhanne akkamitti dhalchaa Sa'iidoon akkamitti isayyuu jaartii namaan jennee reessuma jaartii namaa biratti akkamitti dhaqaa namni kana baqa asirratti dhufee kolfaa dubbadhe malee keessi koona gubataadha jechuun maaliif namni kee gaafa bakka hin taanetti argamu gaafati iddoo gaariitti nama laaltu maqaan isa baduu hedduu tokko sirreeffachiisa jechuudha bakkati nama tokko bakka guddaatti hedduu gaafummoo bakka hin taanetti argamu sirreeffachiisa jechuudha namni jaallatu namni kabaju namni faarsitu namni ija keenya jettu namni bakka yeroo hundumaa isa habdattu tokko isaa taane dhiironni bakka otoo fakkeenya sarraa fudhatanii jennee nuti isa abdannu gaafammoo bakka hin taanetti kufe jedhamu bakka hin dabbarallee nama aarsa jechuu kanaaf xiqqoo aarellee ture bar kolfaa dubbachaa ture malee ani xiqqoo aaree ture jechuudha hamma garuu baay'ee tokkoon gammade gaafa akka jedhu garuu immoo inni fayyaalemsummaansaa akkasumas immoo gaarii namaaf yaaduunsaa kanarra sarara buusee jechuudha yeroo tokko keessa darbitees waan gaarii kana hunda namaa gochuun miidhaarra kan si geessu hin beekta garuu rabbi biraa argatta jireenya biyya lafaati jireenya duuniyaati dhugaa rabbi gaafa teessee ilaaltu bultii namaatiif jedhee gaa'ela namaa ijaaruuf jedhee gaa'ela isaa diigee jechuudha ilaalame bultii amma kana ijaarrate waggaa amma kanatti dadhabee guutuu ilmaansaa biyya ormaa keessatti bu'aa bayii baay'ee argee waa hundumaa rakkinas bal'inas qoonqos waa hundumaa namni biyya ormaa dhufu akka gaariitti dhufu bara akka gaariitti dhufu rakkinas waa hundas hin beeka jechuudha namni biyya ormaa jiru waa hunda beeka jechuudha kana hunda argee ijoollee isaa horate amma immoo sababii namaatti ijoollee isaa irraa adda bahee burjaa jedhee hedduu tokko nama gaddisiisa dhugaa dubbachuu fi namatti illee dhaga'ama jechuudha. Isa kanaaf egaa Sumayyaan dhugaa seeteetu baddee jechuudha. Sumayyaanis dhugaa qabdi maaliif yoo jettee akka inni kan kooti mucaan dhuguma kan kooti jedheetu himee jira jechuudha jara sana biratti beektanii jara sana biratti akka obboleessi gurbichaa hin dhageenyee fi jara sana biratti mucaan kan kooti jedhee waan jiruufi Sumayyaattis immoo kan saatii jedhanii waan himaniif aartee jechuudha. Isa kanaaf Sa'iidootti baay'ee deddeebi'ee sababii ayyuutiinis baay'ee miidhame jechuun keessi isaa goddaamaadha namni nu bannee fi namni nagarre malee ilkaanumaan kolfa malee amma gaafa viidiyoo hojjetu iyyuu raatee hojjeta bar namni xilxifinnaa godhatee bakka biqqadhee yookaanis immoo gamma injiraa miti ree bakka gaafa viidiyoo hojjettu zim jettee akka isaattiin hojjettu turte bakka warra miidiyaa kanarra hojjetu maal jedhee viidiyoo hojjeta jechuun inni garuu bakka akkuma argetti bakka zim jedhee ma dhufee haasa'ee deebi'aa jechuudha waan biraaf haasa'a bakka isa haasa'uu dhufee faadhiisee waan biraa haasa'ee deema kan hedduu tokko bakka sammuun isaa tuqamee jira jechuudha kanatti yeroo hundumaa gaarii namaaf yaaduun balaa akkasirrallee nama buusaa isa kanaaf Sa'iidoon hedduu tokko miidhamee jira dhugaansa garuu bakka baate Sumayyaan dhugaa qabdi Sa'iidoon dhugaa qaba hundaafiyyuu jechuun nuti baga dhugaa barre waa hundaafiyyuu nuti baga dhugaa barre baga rabbiin dhugaa isaa baase akkasii sagalee ayyuudha itti isiniin fiduu waan hin gaafadhee waa'ee mucaadha hin aarte moo hin aarree maalirra jirtaa akkas jedhanii viidiyoo Sumayyaa dhaggeeffatteettaa jedhanii gaafadhee eeyyee dhaggeeffadheera naan jettee hundasaayyuu immoo isheen isiniif haa himtu malee ani isiniif hin himu jechuu sagalee iseellee fidiyaas keessa isiniif hin galchuu yoo isin nuu fidi jettan immoo viidiyoo ittaan irratti borii isiniif fidaa jechuudha kanaachi isheen amma sagalee isee baasuu baadhee isheen hin dubbattu dhimma hin qabdu jechuudha isheen mucaa nagaadha waan ta'eef waan akkasiin dubbattu jechuudha isintu dubbata malee waan keessaa naasofte fiddees irratti maxxansitaadhaan jettu kanaafanii nan fidayyuu jedhee yaade deebi'ee mana dabbaree dhiisee akkuma isin jammara irratti argitanidha jechuudha hundaafiyyuu kana fakkaataan isiniin jedha rabbi nagaa buusu wallaahi deemeerra fajoo bituttuun keessan deemtee araftu dhugaa rabbi meena dhiisaa